Afyaa'ii Oromiyaa Itoophiyaa abbaa keenya ka Oromiyaatiif galanni carraa kana naa kennuudhaaf galanni isin haa gahu jedha. Ani dhugaa Rabbiitti ummata Oromoo jechuun ummata seenaa qabu jechuudha. Ummata ammoo safuullee beeku jechuudha. Ummata eenyu saba kamuuyyuu yoo ta'e saba hundaayyuu danda'ee garaa ofii keessatti baatu jechuudha. Ogaadin kaleessa daangama waliin jiranii daangaawwan irratti wal qaban akkuma obboleeyyan keenya egareefu jedhanii bira taran sanii bishaanii margawan irratti wal qaban. Har'a sanii miti, yoo Ogaadin illee humna qabuun ka Oromoo of jalaa kaasee qabeenya isirraa kaasee lafi isirraa kaafadha jechaadhaan humna qabuun ka deemu taate, nu Oromoollee dhiiraan dubartiin hidhannee isa ofirraa hin deebisu. Ummata federaalaa ka gargaarsa yookaan addaan dhaabuudhaaf fakkaatee nu jidduu seenu kana akka nurraa dhaabbatu isinillee kanallee dhaamsa isinitti dhaaban. Mee Ogaadin lafa keenya fudhatee irratti haa jiraatu yoo barbaade. Killil amnistii jedhu keessaa yaafnee gashina daangaa irraa ulfinaan qabee nuti wanni dhaamanne ilmaan keenya akka malee qalamaa jiru, waan isin itti qalamte hin beeku. Dalagattee dalagaa ofirratti misooma ofirratti osoo bobbaatu Ogaadinii fi Sumaalee fi Oromoon kallee waluma keessa deemaa jiru. Amma waan nu qale sana hin beeknu, amma immoo beekaa jirra. Amma immoo beekaa jirra. Uummanni Oromoo ummata maraayyuu bineensa isa nyaatullee garaa ofii keessatti baate, tokkollee kan dabbine, tokkollee kan dadhabne, achuma keessa taa'ee macuree isaa eega duriitu jiru. Amma haga duraan tare malee macureen keenya hin ciramtu, kana isinillee nu beeka, duunee dabarra malee lafti Oromoollee kutaan takka taakkuun takka yoomillee muramtu bakka takkallee. Dhumee uummanni Oromoo karaa ta'e uummanni takka yoo achitti hin dabarti malee. Namuu haa beeku kana. Sabni fedheyyuu haa ta'u uummanni Oromoo lafa bal'oo qaba, saba guddaadha, saba qabeenya guddaa qaba, irraa achi siifanna jedhee yoo ka yaadu taate. Tokkollee yaada isaa akka yaada san itti hin gahu, uummanni Oromoo ifirraa deebifne Ogaadin. Uummanni nu keessa seenee nu jidduu seenee nama keenya miidhaa jiru kun federaalli kun akka nurraa deebi'u isiniin jedhe. Nu abbaa Oromoollee ija Oromoollee isin abbaa Oromoollee ija Oromoon qabdu tokkoffaa isin. Isin dhufuu keessaniif amma dhuftanii nu laaluu keessaniif galata guddaa qabna. Abbamatu ilma laala. Miidhamnee jirra. Miidhamaa jirra. Qabeenya ofirra keenya irratti miidhamaa jirra. Ilmaan keenya dhumaa jiru. Qalamaa jiru. Nuti yoo qajeela Ogaadinii walitti.